بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعي الكرام، هذه درس من دروس قصص الأنبياء، الدرس 142 من قصة عيسى، الحلقة 10. Kabajamtoota hordoftoota barnoota keenya seenaa anbiyaadhaa, kuni barnoota keenya kutaa 143ffaati. Barnoonni keenya seenaa Nabi Ciisaa irraa kutaa 10ffaadha. Barnoonni keenya dabre seenaa Nabi Ciisaa hedduu wajjilaalle keessatti Nabi Ciisaan gara tokkochummaa Rabbiititti yaamaa turuu, Rabbi malee waan biroo hin gabbarinaa, yaa banii Israa'eliiti hoo, yaa ilmaan Israa'elii yoo taati hoo jedhee gara tokkochummaa Rabbii qofatti isaan yaamuu, ani gabricha Rabbiiti, ergamaa Rabbiiti gama keessanitti, ani Rabbii miti, Rabbii keessan gabbaraa jechuu, ummata isaa hedduu karaa Rabbiititti yaamaa ture jechuu wajjilaalle, Qur'aana Rabbii irraa ka Rabbiin nuuf odeyse jechuudha, jecha shakkii tokkollee hin qabne. Har'aan ammoo bayaanu nuzuuli ilkitaabi alarbacati mawaaqiitiha wa mawaaqiitiha. Har'aan ka wajjilaallu kitaabban arfan dachii tanatti gadi bu'e kan beekamaa tahe akkamitti akka bu'eef yeroo bu'e keessa wajji ilaalla. Hadiisa kana namni nu odeysu Mucaawiyaa ibnu Saalix hogguu odeysutti akkana jedha: أنزلت التوراة على موسى، كتاب توراة موسى رتبوا فمه، في 6 ليال خلون من شهر رمضان، باتير رمضان التسين والأفقيان جهة كهفي كتاب توراة ني موسى رتبوا إيه. وأنزل الزبور على داود، زبور الليل نبي داود رتبوا فمه، كتاب زبور جدأمو نبي داود رتبوا فمه، في 12 ليلة خلت من شهر رمضان، باتي رمضان التسين والآفي قيان كل ألمك هافي سرتبوا إيه، وذلك بعد التوراة ب400 سنة و82 سنة. يرونسون كتابة داود يوغو بؤسا، كتاب الزبور يكون بداود رتوغو بؤ، كتابة توراتي إرى ادو كتابة توراتي في كتابة زبوري كانت وقا 482 ترتيبودا. كتابني توراتي بؤه erga kitaabni Tawratii bu'eetiin dachii tana keessatti waggaa 482 gahee kitaabni Zabur Nabi Daawudiin irratti buufameeya. وأنزل الإنجيل على عيسى، إنجيل أمو عيسى الرت نبي عيسى الرت نبوفمه، في 18 ليلة خلت من شهر رمضان، ويا كل أسديت كان هفي جرباتي رمضان تسين والآفي، بعد الزبور إرجع كتاب لزبوري بوفمه ب1000 عام و50 عاما، وقاكم تكوفي وقا شنتم بوده، كتاب لزبوري بوفمه أتشرا وقاكم تكوفي وقا شنتم بوده، كتاب إنجيل نبي عيسى رتبوا فميا. وأنزل الفرقان على محمد صلى الله عليه وسلم، فرقان قرآن كأن يكون الله نبي محمد رتنبو فمه، في 24 من رمضان، من شهر رمضان، قيا ديدمي أفرفا خيستي باتي رمضان خيسا جتشو. حديث كان سينة نو أديس جتشو، حديثني كن يعني حديث رسول الله أديس فمسو إنتاني سينا الرتي كان كتب مية جتشو، سيوطيته أديس جامع الصغير إن كيستي حديثني درجان إساء حسن جديني akkanaan odeeffama jechuudha. Kitaabni tartiibni kitaabni arfan kun ittiin buufame Qur'aanni kennaree shahra Ramadaanaa keessatti Laylatul Qadriin keessatti buufamuu Rabbiin irraa nu dubbatee jira. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن جاء باتر رمضان كيس قرآن ربي بوفم جديتين دبته. محلين كأن كتابني أرفان أكنت بوفمو كنا وجدبتشو إرقسي سينا تين سينا نبي عيسى خيستي ربي كتاب إسا قاف التبوسي أكم جدين نبي عيسى سينا هدت الراو ديفم سينا أكان أجائبتات نبي عيسى قاف كتاب إنجيلي كان ربي تبوسو دامس أكم نامي في حديث نكون أبي هريرة راو ديفم. عن أبي هريرة قال إسحاق بن بشري عدو كانوا أديسه عروان عروان اللي قتادان قتادان اللي مقاتل الرا أديسه أبي عبد الرحمن بن آدم الرا أديفمه عن أبي هريرة أبا هريرة الرا أديفمه قال جد أبا هريرة: أوحى الله عز وجل إلى عيسى ربين قال عيسى تتبكس قوله عيسى إلما مريم تت بكست تقول ربين يا عيسى يا عيسى جدين جد في أمري جبات أمريك يا خيست ولا تهن إلا فنجئ ربين واسمع وأطع لقه تلجد يا ابن الطاهرة البكر البتول يا إلما هذا قل قلتي دبر كنتاتي تربي في بتول جتون تربي في أدت خبط باتو تاتي ربي فأدت إبادة ربي تيف خبط أدت باتي جتون يا إلما هذا سنيتي هو جئ ربين وأنا خلقتك آية للعالمين أني آية ملكتها في إلما نما كان فك ملكتها توف أبا ملتي سؤومه من غير فهل dhiiraan mal'itti wanta ani si uumeef ilma namaatiif milikkata dandeettii kiyya tokkochummaa kiyya akka ani quwwaa qabu ilmi namaa namni rabbi sammuu isaa kenna akka beekuuf jecha tanaaf milikkata ilma namaatiif si uume فإياي فاعبد أنا مقف جبر وعلي توكل أنا مقف الرت إركض خذ الكتاب كتاب أما سيكن كان كن وفرد بقوة جبين ينفرد وجئ ربين إنجيلين فسر لأهل سريانية ديمي قرا ورا سريانية لا ورا جند سنيتي ورا إني ترجم جتورا سريانية كن بي إنك سترجم سني بني إسرائيل جتورا بلغ من بين يديك إسانة غيس وان فندورة خن كيجروت وان فندورة خن كيجرو ليس عن التيمودان أني أنا الحق أني حق جبر ما حقات الحي القائم جراتا يروهن داد أبتا تهيران الذي لا أزالك أبدا موتمتك يلي ديمو هندن ديني أني صدق النبي الأمي العربي أمتك كان كيتتي وانت وفدورك كان كيتي أتتهمتو لقوم ساعتي في أمني كان كيرلين لقوم سا نبيي أميي كان ته نبيي أميي أميي يجون كواهن بريسن واهن دبسني نبيي أكنا لقوم سا فندورك كيسن تلفويدا عرب الرا كان ته إني سفت إسا صاحب الجمل صاحبة قالا كان ته كان قالا يا بتي ديم والتاج كالتاج أفتي أماما أفتي متاع في رتي ديم والمدرعة كان أما اللي أفتا قبان أفتمو مدرعة وانتجر أم جبا جدما إني كن أفتا أكا قبان أن كينو أفتا أديفا قبان ران أفتا جتشو لا أفتني كان ديما جتشو مصولا جانيتين في قبان أفتني كان ديما جتشو وأن عليني نعلي لما جام نتلا هنجر مكانه لما كان قدته والحراوة حراوة جتون كان أما اللي سوا رجا رجا تكاهو سواك وفر على فهن كأن كان قبته ديمو يروبا أنجل العينين كان إجي ساعة كان برد سلة الجبينين كان أما اللين نيار إسال اللي كان غاريته واضح الخدين كان بقون إسال اللي كان افتو تاتي في والكتو افتو تاتي جعد الرأس متان إسال اللي لونجا كان تهي كث اللحية أرين إسال لين هدو كان تهي باية كان تهي يعني نبايته ليرا برا ترى الليمتي قبابا الليمتي أقنى الأنف فنيان إسال لي بريدة أكان ألكها كنته مفلج الثنايا كارون إسال لي تن أكان بنمتو تاتي كارو بريدو كنكب الذي كأن عنقه بريق فضة أكوا مرم إسا كنان ميتني إسر ننقل أو كنجرو وكأن الذهب يجري في تراقيه akka waan morma isaa irraan warqiin dhahabni kun isarraa dhangala'uutitti kan bareedu lahu sha'araat kan rifeensa qabu min lubbihi ilaa surrati rifeensi muraasni wahii kan ammallee kokkee isaa irraa hanga handhuuraa kan jiru laysa alaa baxnihi walaa calaa sadrihi sha'ar garaa isaatii fi qoma isaarra rifeensi hin jiru rifeensa خفيفة مرمرة هنجا handhuuraa tokko malee إذا التفت التفت جميعا تونس رسولاتي بر ربي النبي عيسى متجر سيف نبيك يا محمد صلى الله عليه وسلم إذا التفت التفت جميعا وقو ملته Yeruma takka mil'ata. Jalaan quuqee nama hin laalu. Adima mil'atee guutumatti mil'atee yoo waan tokko laaluu barbaade dalgatti dabee nama hin laalu, guutuma fuula ofiitiin itti deebi'ee waan san laala. Tuni sifa gaarummaa namaati. Sifa gaarummaa namaati. Nam tokko hogguu nama laalu gadi jedhee jalaan quuqee nama laaluu hin qabu. Fuula ofii hundaan namatti deebi'ee nama laalu yookaan dhiisuudha. Hogguu mil'ate waan tokko mil'atu qaama ofii hundaan mil'ata itti deebi'ee. Wa idhaa mashaa hogguu deemu ka'annamaa yataqalla'u min sakhrin akka nama dhagaa irraa gadi dhangala'uutitti deema. Deemsi isaa akkaan gaariidha jechuudha. Ciraquhu min wajhihi kallu'lu' fuuraan fuula isaan irraan dhangala'u akka warqii jira. Wariixuhu almisk hafuurri isaa akka shittootitti yafuuxu min akka shittootitti irraa dhukaa jedha. Irraa urgaa akka malee. Hafuurrummaan rasuula keenyaa sallallahu alaihi wasallam ka shittoo tokko hin godhanne akka shittoon akka isaanii akka rasuulaa urgaa'u hin jiru. Anas ibnu Maalik illee jedhee jira. Maa shamamtu cuxratan walaa miskan atyaba min raa'ixati rasuulillaahi jedha. Takkaa shittoo addunyaa tana keessa dibadhe keessa shittoo akka hafuura rasuulaa urgoofu takka illee hin agarree jedhe. Anas ibnu Maalik khaadimni rasuulaayyuu hadiisa biroo keessatti jechuudha. Hafuurri isaan akka shittoodhaa kan urgaa'u. Rabbitu nabi Iisatti butti jira bar kun kitaaba Tawraatii keessa jira. Kitaaba Injiilii afwan kitaaba Injiilii keessa Rabbiin itti himee jira. Garuu iddoo kanneen isaan keessaa haqan ummanni yeroo har'aa jiran ummanni nasaaraa kiristaanaa kunniin. Hafuurri isaa kan akka shittoodhaa urgaa'u. Walam yara qablahu walaa bacdahu mithla. Takkaa isaan durattillee namni akka isaa hin argamne isaan boodallee namni akka isaa hin argamu. Xusnul qaama dhaabanni isaallee kan akkaan bareedu. Xayyibu riiha hafuurri isaa akkaan urgaa'u. Nikaaxu nisaa kan dubartii hedduu fuudhu. Dhunnasli qaliili garuu horteen isaa xiqqoodha. Ya'anii ijoolleen isaa waa xiqqoo argata baay'een argatu akka namaa. Innamaa nasluhu min mubaarakatin. Horteen isaa tun garuu hortee barakaa qabdu. Hortee barakaa qabdu. Lahaa baytu ya'ni fil janna min qasabin laa nasaba fiih. Hortee isaa san irraa tan isarraa dhalatturraa dubra isaa keessa jannata keessatti isiidhaaf taatuudha. Manni jannata fawqiin jannataa isa keessatti wan'inii fi taphni hin jirre kan akkaan bashannanaa fi waan adda addaatiin bareedumaan guutame qofti. Tukaffiluhu yaa Ciisaa fi aakhiri zamaan. Yaa Ciisaa kiyya hojeen. Aakhira zamaanaa keessatti isarraa bakka buuta bakka buutaaf isaaf bakka buuta. Kamaa kaffala Zakariyaa ummaka. Akkuma Zakariyaan haadha tantee bakka bu'ee guddisetti atilleen aakhira zamanaa keessatti ummata isaatiif bakka buutaa je'ee Rabbiin. Nabi Ciisaarree beekamaadha. Booda dhufee dachii tana gadi bu'uu heda aakhira zamaana yogguu qiyaamaan dhiyaatetti gaafa dajjaal dachii tanatti bahee dachii tana baxaabbatutti Rabbi Ciisaa samaawataa buusee Ciisaan ajjeese ummata hafan walitti qabee wajjiin waggaa 40 ganna duniyaa tana keessa jiraachuu hadisni tawaatura kana keessatti jechuu beekamaadha. Kun zamana aakhiraa keessatti Ciisaan bu'u seerri inni ittiin bulchullee ibaadam seeruma nabiyyi Muhammadiiti malee seera biraatiin bulchuu hin danda'u. Hattan imaamaa'uu ta'ee hin salaachisu namni salaachisu ummatuma nabi Muhammadii irraayi. Isumaafu jechuudha. Ergasii Rabbiin akkana jedheen bakka buutaaf isarraa bakka buutaaf akkuma nabi Zakariyaan haadha tanteetii bakka bu'ee guddisetti. Walahu cindii manzila isaaf ta'a haadha na biratti sadarkaan guddaan bootaan guddaan laysat li ahadin min albashar kan nam tokkoofuu hin taane bootaa guddaa na biraa qaba inni nabiyyiin sun. Kalaamuhu alqur'aan haasofni isaa qur'aana. Wadiinuhu alislaam amantiin isaa islaama. وأتاه السلام ربنا إساف كنه طوبى لمن أدرك وجنني سبت لمن أدرك وبريد واتله طوبى إسافتاته لمن أدرك نما أبيف زمانه نما زمن إسارك أبيف ونعما قدان إسا سبت وشهد أيامه كيرو النجر رقبته وسمع كلامه كان كلام إسارك أبيف كلام إسارك هيف وملكين قدان إساف أرقمته جئ ربين نبي إيسا ما هدو كان هنداه Qaala Ciisaa, Ciisaan illee ni jedhe dubbiin tun hedduu hedduu qalbii isaa isa gammachiistee jennaan yaa Rabbi je'een, yaa Rabbi kiyya, wamaa xuubaa, xuubaa jechuun kun maalii je'een. Rabbiin xuubaa liman adraka je'eeni miti, nama isa dhaqqabeef xuubaan tahe jedheeni Rabbiin. Xuubaan kun maali yaa Rabbii kiyya hoo je'een Iisaan. Qaala gharsu shajaratin ana gharastuha biyadi. Xuubaan tuni muka jannata, muka wahiiti ka an harka kiyyaan dhaabe, harka kootiin dhaabe. Fahiya liljanaani kulliha, mukni sun jannanni hunduu isumarraa madditi. Asluhaa min ridwaan, hundeen isaa jaalala kiyyarraayi. وماؤها من تسنيم، بشان إساء تسنيم الراي. وبردها من برد الكافور، برد إساء كافور الراي. وطعمها طعم الزنجبيل، لأمين إساء لأمي زنجبيلات. وريحها مسك، ريحة المسك، حفور إساء حفور لقسني، حفور مسكيت شتوت. من شرب منه شربة، نمني ريدو سن إرى ريدو تكروجه، لم يظمأ بعدها أبدا أبدا. بودا ديبون إساف هنجرتو أكناتي توبا يجول لك أكناتي إيه ربي. قال عيسى، عيسى يا رب اسقني منها، يا رب سن إراتكم من أباسي جئين. ربي مال جئين. قال حرام على النبيين، نبيوت أندرتو حرام أن يشربوا منها، لقسا إرى لقون حتى يشرب ذلك النبي. حنق نبيين سن أجيك أتي، hanga jalqabatti nabiyyiin sun dhugutti nabiyyoonni kamuu dhuguu hin danda'anii, nabiyyoota kam irrattuu haraama ergani dhugee ka'ee dhugan malee. وحرام على الأمم، أمة هندرتو حرام حتى يشربوا منها، حق أمني نبيي سنين أدوتي أمني تكايو أقون إسان رتي حرام، أمني نبيي سنين أديك هاته إرقسي أمني كوان أديج الرب سبحانه وتعالى. الله سينا جبات تي أنتنا الإرادة إن شاء الله أركات أنو رتي كان كمان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.